Dhufeeti. Akkami bashannanaa hin jaalladha. Akkami maaliif jirta? Ha? Habiibti maal isa? Dhalan na deebiste maal haasa'u jirta? Arraan kana eessumatti onneen kiyya xuraadhaadhaan jetti. Deemii sin jee sana kan iyyana ammas dura sin harkee namni dura si harkee booda waan biraan ani deemee gaafata. Maaliif hin kaasne isa? Irraa uwwa tokkoon qabaafi. Hello? Hello, hello. Haa habibi. Ahlan yaa habiibtii yaa lubbuu yaa qashtii yaa haniitii akkam nagee manaa qabdaa? Wallaahi anis yaadeetiin jiraa bara. Maali yoo maali naa bilbiluu dhistee jirtaa baddee jirtaa? Hin bilbilaa bas dhiyoo tana akkanumatti hojii busy na godhe odeessime. Odeeffadhu kaa oduun gaariidha. Bar dhiyoo tana wanni inni si bilbiluu dhiiseef kaa kiyyaa kiyya san kaa dullacha san. Isaatitu manumaa bahuu dhiisee bakka tana deemumaan jaan deemuu dhiiseetuma mana taana. Afaan qonyeerra kaayyateetuma ta'a gabbahuu didee dirqittiin gabbaase meefirraa hubaddeetiin xiqqoo kaa. Du'a kalaas kan ammaan tana dhufuu an dafee si yaadeetiin jira dhufeetiin taruma takka mee ijumaan si ilaalee deebi'aati. Manattiin si dhufa amma si dhufu. Lakkii lakkii hin dhufiin dullachi zaan deebi'aa zaan deebi'uun beekuti miskooliin si godhaati. Hayyee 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 siif hin bilbila. Dhufeensaa dhufeensaa atiiti dhufeensaa kataf kataf jechaa dhufee jira. Dhufee? Wayi hanqanallee nu walitti haasa'uu nun dhiisu kunnoo awwa kana rabbiin isa haa caccabsu du'aamumaan itti godhaati. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkasi taate numaan beekee dhuftee? Hayya yaa intal kheeruma. Hay hay santal hangumaan gabbehetti maaltu hidhii keessa si kana si dhiise. Hidhii. Meedhiini? Kunoo akkana hidhiirra si naanne yaa. Isa kun dullachi akkam godhata? Dhugumaan dulloomee. Sana dhiigaa fi lipstick waan beektu lipstick diimaa jaan. Dhalaan itti boontu kadha kun. Isa dullachi dhugumaan dulloomee jira illaan lipstickii fi dhiigaa waddan beeku lipstick dhalaan itti boontu. Sila amma nama xixiqqaa ta'e kana ni beekamma. Amma inni dhiiga jaan lipstickiin isa dhugumaan dulloomee jira. Eessumaanii karaa fi heerume. Sila har'a qabeenya hin qabaatin himu. Ishiishee dhiisimee xiqqashoo numaan obsaa fi hanqaan irraa elmuu qabeenya isaa kana. Lipstick kun nyaatteeti moonii duuyde akkami sirra hafuu danda'e. Sana dhagayi wanni kun hiriyaateetii miti. Siimaa oluu siin galtu. Sittiin qica dhagaye siifiin himaatiti. Niin nyaadde niin dhuge. Akkana sii galti. Siimaa oluu siin galtu kan. Laala amma booda waan akkanaa siin hin geenyeeti firraa dhiisi. Mee si himuwa deemi hiriyaateetii wajjin guyyaa ooli manguddoo akka teetiitii wajjin akkasitti gali manatti mana keessaa na wareessite dhiibaa oluu gadi hin baatu maali akkana mana didda hancoo taate. Sanamni ilillii akka teetii tana manaa qabu eeysaan gabbahee ala qalbiin teessiu manumattiin ol deemaa oola malee gabbahuus miilli olu mana dida. Kanaatu mana na hidhe malee hiriyaa tiyya jibbeetii miti. Na dhagaye. Mee ati amma dhugumaan na jaalattaa silaa? Ee dhugumaanin si jaaladha. Hayyee yoo dhugaan na jaalatte waa si gaafadhu ni mufattaa? Hin mufadhu. Gaawaan nama mufachiisu miti mee haa jennuuti. Haa haasoynu. Qabeenya mee hanqam takka qabda mee naa himi. Qabeenya kana haasawaan ooliniiti isa qabeenyi wanni niin qabu sumaafi malee qabeenya nama biraatiif hin qaba seete. Qabeenyi na dhiisii si dhiisiiti. Aalii fi fira keenya hunda kee baru ilaa hanga ammaa wanni niin akkanatti irratti tahe qabeenyuma kanaa bar hin yaaddawin. Qabeenya ati qabdu nagarree ati qabeenya kana mee maaliif nan agarsiisne? Qabeenya niin qaba afaaniin maa jechaa oolta? An qabeenyuma san arkuuf bar halkanii guyyaa hirriiba dhabeetiin jira. Nagarsiisi fidi an jaartii teeti wanta kanarraa achan kaayyatin. Na fidi. Qabeenya kana itti rarra'aan hoolinii qabeenyi naafi atuu ka walit dhufne ammumaati. Qabeenya wilii akka baara keessa seentee dhiqachuu teessaati. Kanaa jettee hin rakkatin. Wooma takka atiin siin jee waa'ee qabeenyaa kana yaaduuf irraa dhiisiituma. Ati ayluma nama guddaa horadhu. Ayliin tee nama guddaa taatee uffata nama guddaa qabaadhu. Achi boodaan mee ati huccuu akkanaa gisee uffattee deemte dargaggoonni kofoo hudduurra siifatee deemu dhufee yoo na jalaa si fute akkamiin tahaatu yaada keessa na jiraa bara. Sakan dullachi akkam jaa ifii guddatee nama guddaa na godhuu fadha. Haay waan nama guddaa uffadhu waan nama guddaa uffadhu. Meetu maal taate immoo huccuu bareedduu. Eessa beekaree huccuu akkana akka isaa itti akka marxoo akka isaa galab jee deemuu fadhaate. Haala mataatuuf yoosme hanqaan irraa fuudhuu silaa'uu findaata akka kiyyaatiin qaba kanii wajji bashannanu irraa fuudheetiin koti jaan kanaatiiti. Hayyee waan ati jette hunda niin godha. Amma tana hunda nurraa dhiisiiti mee kai waanuma kukkutannu nu fidime. Amma kutattee gadi hin baane. Amma kutattee gabbaate akka ijoollee xixiqqootti waa'uma kutata ol deebitee gad deebitu kutata. Iituma nuu fidi. Hayyee mee sittiin fida. Hayyee kutata sittiin fidaati. Arra hiriyaati yaal na yaame. Hanqa dooraala 300 takka kaalaal jaartii Ahmad Muhammadinaan jaani. Maallaqa hanqa dooraala 300 takka naa qopheessi gaalaal akkasittiin dhaqee irra deemaatiiti uummata. Hiriyaas yaa ateetiyya. Yeroo gurguddaa laallattee saahibuu qabda malee ijoollee shabaaba daddarbitu tana jala hin deeminna. Nama guddaan laaladha beera gurguddaa. Ati hoomaa siin jeeni qopheessitaami? Arra 300 laal. Arra dirqama 300 lafa kaa'uu qabda. Hirmee kee. Arraan tana eessuma deemte akkuma onneen tiyyatuun dhaadhaadhaana jetti. Hayi maal inni hin quufini maaliif keessa guggumta? Lakkii. Hii maaltu maal ta'e? Humaa ifiin haasa'eessa. Haa ifiin haasa'eeti waan isin jee kameen irraa san fiti kageeleen tiyya na eegu jirtiiti. Niin deema na bilbilteewu. Hello, haayee bareeddu. Haa habibtii tiyya. Haa habibtii maal isa? Dhalanna deebistee maal haasa'u jirta? Dhufuttiin jiraatiiti abbaa mana hayyaa kana tajaajilee dhufaatiiti na eegee dhufuttiin jira. Dhufu jirta? Hayi mana kiyyamu. Manumatti si dhufa hayyee. Ammaan si eega abshir sin eega. Hayyee kunoonni dhageessaa mina bilbilteeti dafin akkan gaatafiin akkan niin deemaatiiti. Nakkan haasanii raamaa akkana harka jabaatta. Hayyee sittiin kanna ammoo. Nakkan ni haya. Ammoo huccuu tana ofirraa jijjiiruu qabda gaa. Taa huccuu ittuma dhiise har'a itiiti geeleenti jalaa shaajee hoonnaan jette. Gijeen si bira jiru waan gurguddoon si uffadha uumaa nama guddaan si taate. Huccuun tun karaan deemuun taatu huccuu tana ofirraa jijjiiruu. Qabduu huccuun laal sattaraadha bal'oodha. Hayyeen jijjiiraa gabbeetiin jijjiiraa nakkanni. Hayyee mee eega jetteefoo. Baasii nakkan laal. Maal akkana goota akkanuma baasiin akka. Mee fidi haasa maal akkana dhokeessitee lakkooyitaa mitiifi nukkanni nurraa. Saas kan kaanurraa. Fuutee. Fuudhee kun olaalan qomaan fadhu sani. Galatoomeyaa. Galatoome. Guyyaa biraattis akkanuma fidi. Hayyee nagee eegga. Hayyee yoon tures nayyaa. Maallaqa guddaa fideeyis akkanuma na gooti. Tuni maallaqa guddaa yoon itti kanne faa guurteetu kottiini. Sa'a malee dhuftee amma. Hojii akkana taa'ee haliifatee waan dhuganillee hin qabu. Kanuma edanarraa fi kana. Kanuma edanarraa fi kana malee waa takka hin qabu. Yaaboo. Bakka nagaan dhufte, ol seeni, ol seeni. Geggeesseetiin dhufe dullachaa. Taa'i, taa'i, taa'i. Oduu isaan qooyi naatu beekaa fi. Taa'i. Hayyee. Taa'i, akkami? Nagayaami. Fayyaa. Geereetii biraan dhaqajeetiin bargiseen akkasi dhalaa si fakkeessisa. Beekee baranuu naqeetiin jira. Isaa hariifuun beekaami. Shaattee jirta akkam? Hayi, maasiin na dhufu jiraami hayi. Hanaaneeti jejeetiin bara. Bar dullachi ija naqaacee seen siin jee osumaan dullachi ija keessa eegu shabaabni akkana osoo jiruutiin dullachi ija naqaacee elmuuti bar. Gartaa ganaa mana kana hunda nurraa jijjiireetiin laa. Mana bareedaa jaalanna kanan feenu bakka bareeddu jaalannee. Jaaranneeti Irraa iyyaa wal qochiisnee. Amma hin qabne silaa waa irraa fuutee maallaqa guddoo qaba. Harki harka jabaata kiyyaani dullachi. Hayi, bareedduu akka teetii tana fuudheeti harkasi jabaa taasanu. Mee xiqquma xiqqoonni irraa gabbuusa jee akka ijoolleen godhate akka nama guddaa godhan. Akkuma inni godhatu hin Yoo inni beeku. dide garuu dhaqeetiin boksiin afaan kana lafa Yaa darbala. nutti hin dhahin hanqaan irraa elmu amala dirqitti 300 bichaan akkanne. Kaameer diiditti Maal sanuu. 300? Miliyoona moo? Miliyoona maali? Doolaa 300 xiqqaa moo? Akkanaa siin jee. Siitu ifrikasheesu jira namicha kana bira jira. Hayi. Amma dhiisi waamee kanuma waliin qabe. Annoo takka onnoo maangoo kanaa eda naa feeraatarraa kanuma mee dhugi yoo. Amma 300 kana waliin qabi. Laa guyyuu akkanatti irraa fuudhaan maaf waliin qabdaa yaa? Waliin qabi. Walumaan qabi. Kaawuttiin jira taa duraan na fiddees kuma duraan na fiddees kaawuttiin jira. Haa ilma haa kana guyyuu gizeen irraa fuudhe gizee qullisnee dachoo agarree qochiisneetii nuti waliin baafanna. Laal garuu sirumarra wajji ciistee namicha san. Hin ciisu galgaloo akkamiin godhu jiru ni beektaa? Kiniinuma hirriibaatiin isaan raffisu jira. Akkatti raffistu naa siima. Haaya. Laal kiniina kadaakamuu jira fiddeetu sharaaba neetee fi hoo bareedaa kiyyaa siira kana naa dhugi. Ansi malee maaliin qabeettaan gisee inni dibjee anis niin dhufa si bira. Kalaas. Akkasi mala akkasii kana dhee. Namicha san wajji sireerra ciftee garuu an laal an nan sodaachisin ammaan. Laa akkamitti hojisa afaanumaan irraa eegu jira. Taate. Silaa wajji ciisee faa ganna qaan siin jee Taate na dullachi. baasta akkanatti. Hayyee Dhugi gamaa hoo, honaa yaade. dhugi, hoo, honaa dhugi. Amaan. Waan isin jee ammaan tana laa niin deemaatiti. Geeresii biraan Maal, hanqala na bira teessee deemtaa? Hanqaasaa namichi huccuu akkanaatu uffattee isa deemna jee shakkii waan kana isa beeksisee. Laal haya, wanni niin siimu na dhagee. Haya. Maallaqa xiqqa xiqqaa kanaan wayyee isirraa fuudhii koo guyya takkatti Sabir isa an kana dadhabeetiin jira, an ala siyaatu dadhabeetiin jira. Harka Irraa kana fiddee jabaata. dhufta na haa wal godhannee wajji gallamma booda tamaam. Ni baafannaa Abshir. waliin waan guddoo jalaa fuudheef hin Waan baafan. guddaa fidiiti takkaa namicha hucciisii waan qabu hunda fidii kootu. Ayyaa amma niin deemaatiti. Gisee niin jira bilbileetiin si'aamayaa. Dafi haa. Ayyaa nageeggaa. Qalbiin yoodumas jala Sin na jaaladhaa yaa. Wallaahi. Homaan qabu maa yaadilla yeroo muraasa booda. Sin qajeelcha Yeroo muraasa booda. makiinaan si horsiisa. Laafiraa taa'e haa namni nu harkaatiti. Jaartii abaluuti jaali. Akkasii. Amma deemaatiti homaa yaadinii taa'e yaa. Giseen si bilbile. Oo. Deemaa. Miskooliin si godha beekeeti. Akka inni mana hin jirre giseen miskool si godhe. Ceheetiin dhufa gaasa. Hayee nageetti. Nageetti. Maallaqa waa xiqqaa kana walitti qabdee bitti. Kanaaniin akkaan fuudhu barbaachisa. Meedhiis hawaa wayyaa hanqa fidduun hin eegaati. Yoo wayyaa fiduu baatte isaaf ijaarsaa waliin hin kochiisa isiif ijaarsaa wayi. Suma narraa dhayite. Eessuma kutte dhiiroo. Culullee baranaa tanaaf fuudhee dhiiroo na jalaa. Eessuma akkanatti turte yaa laata. Abbaa dhiiraa niin ture. Turuu qofaa sani bultee wuyi. Ni bultee amma sa'a lamaa ta'ee hanqaa si biraa gabbee. Hangana si dhabuu hin danda'u mee gaduma taa'i. Ana irra hiriyyaan tiyya na jajjee atumaatu jaartii namicha ara saniiti jaaniiti na jajanii na jajan. Uummanni dooraara 500 kaa'u jira bakka dhayine san. Ati 300 na kanitee na qaceelchita. Maali akka kun harkuma jabaachuu kana narraa dhiisiti. Amma mee waan siin jee waa nyaattee eegaan deeme. Gizee ati hin jirre qoonqoon na gakkutaa. Gizuma ati jirtuun beela malee gizee ati hin jirre qoonqoonuu na gadi hin kuttuu bar. Gizuma nan jiru akka ijoollee daqiiqa 5 beeloo itaatiti. Amma waan siin jee na dhage. Laal baruurraa eegaltee qabeenya waan alaa qabnu mana fiddee mana haa'uu qabda. Ti ala keessee alaa sumuni na fiddaa. An uummanni na jajje hiriyyaan tiyya cufti na jajje. Eegumaati gabbaate kana dhaamsanaa haayanii hutanii dubbii takka qabnaa manguddoon na yaamu jiraati. Mee ani gabbaheetiin manguddummaa san dhaqeetiin dhufaati hin turu yoon turees na yaadin gaa. Hayyee mee deem qilleensaa jijjiirradhu mana keessatti kaawwamteeti. Kai deem. Hayyee mee keeti. Manguddummaan Nagaan qabdu turis taa'i. gaammata karatti murteen dhufin. Kuchiisa firraa. Bilbileetiin qaama habiibii yaamee akkasitti osoo hin bashannaniin biraa dhufeeti. Kottu ni bashannannaa hin jaan. Hello habiibii. Khayriifin sii dawwalee. Kotee dullacha irra manguddummaa takkaan qaba jeetititi. Shaajee koo gaarra manaayaa. Ni bashannannaa siin jee. Hayyee. Hayyee chaaw. Siin eega. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Dhuftee habiibii. Waay ajaa'iba. Ammoo manni jaarsaan hoo bareeda maashaallah. Maali na salaame kaa dura? Way eessa manni qalbii si fuudha. Si yaadeetiin jira taa'imee. Dullacha kana mana kana keessa galaa mana babbareedaa kana. Mee taa'imee ta manaa sin dibin diganaa kana daranii si galcha. Ni bareeddu si yaadee barani. Ana moo coltiin si yaadee jira. Jaarsi khalaas amma boodan deebi'u. Hin deebuu jee rabbi nurraa hambisuutiti. Akkaan siin jee kamee haa wal mari'annu. Akkam silaa waa'ee fuudhaa keenyaa san irratti itti yaaddee jirtaa? Ummaa maallaqa irraa fuutanii waan qabu akkamii? Ganaa na harkatti hin galchine. Akkam gooname? Amma meeqaas bira jira kan walitti qabu jirru san. 4000 ta'e bara. Ni jira san taa'u jiraati bas san ka fuudha mana ijaarrannee maarree godhannee nu gayaa nu ga'oo. Dubaan hin qayyoomiin dullacha kana ija keessa eegaa ooluu danda'a. Anuu dadhabee barsi alas yaadaa ooluu. Amma mee ammaa irraa haa dhufu ta'a akiraa irraa fuudheetiin. Amma mee Amma haasawaa xarrashaatiin nurraa irraa dhiise fuudha. haasawaan an siyaadiitiin jira bara. Hedduun siyaadee Daranii jira. si yaadee jira. Anis wallahi hedduun si yaadee jira. Ganti kun Sirba isaan si kaaya. Isaati guddoon tun. Isaan si kaaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maal ba'uun? Sitaaraan tolchu jira bara abbaa isiin na yaamee tolchu naan jee. Tolchi kaa duba si taaraa illee reefuun tanaa tokkitti mataa tolchi jirta. Kun akka bareecha nagartu Maal sitaaraan. bareechita isiinis gajjattee jirti. Yoo nama maamila biraa fidatte guyyaa takka guutuu sii tolchan tana. Maal naa tolchan diraree isaan guutuu kalma tolchi jirta. اسمي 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 اسمي. Maali? Abbaa maallaqa kiyyaan sirraa fedhaan sii tolcheetiin jira kunnoo jaartiin hanqa dhufuu jetteetiin mana kee akka bareechu jira laan. Dhaabuboo dubbiin tun sitaaraan fakkaattu. Akkamitti? Sitaaraan hin fakkaattu dubbiin. Maaliif hin Kan isa waan biraa jirti. Dhaabbadhu mee. Maal godhaasi? Sitaara tolchuu dhufe. Laa dubbiin akkanaa miti. Hee. Maal godhees shabaabni? Sitaara tolchuu dhufe bara. Lulleedha waan dhufeef. Sitaara tolchuu dhufe. Waynummaa akka saarame yaaboo. Bagumaan maallaqa kiyya irraa qabadhee deemeen. Silaa akkanatti iyyaaltittiin tun iyyaalaa wajjin na kasaartee mi'a. Way qabeenya kiyya bagumaa bakkumaan as hin kaa'in. Hattuun tun iyyaala ofoo hudduu irratti siifattee deemtu kana mana naqattee sitaaraa maal naa tolcha isi naa tolchuu dhufe. Bagumaan maallaqa kiyya horii kiyya as hin kaa'in. Bagu silaa isiis dhabeetiin silaan qabeenya guyyaa isin waan guddaa fuudhee harka kaa'e narraa fudhattee isiis dhabee maa horiis dhabeetiin jira. Bagumaan akkas hin godhin tun haa deemtuu hin taane ganamaanuu shashanaafattee isii teessu harka. Xiyyaatiin laalladha tunu narraa haa kuttuu eega jala deemte balaan narraa jala deemtee. Silaa nama dargaggeessatii achi naqaleeti. Baase. Anaa waa takka irraa hin fuudhin. Way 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 silaa nama garii taate naqale achitti. Baguma rabbiin abaase akkamin rabbiin mala sannaa fidiyoo mana sitaaraa san. Way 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 khasaaree qaanyuma akkam keessaan seenee. Maali maali? Si fide? Maali? Maal taate? Maali maal taate? Si ari'eeti? Habibii kiyya maal taate? Maaltu si dhufe? Maali atoo si ari'ee? Ee habibii kiyya maal taate? Mee taa'ii mee gad habiibii habiibiin dandeenyuuti. Mee dhaabbu maali maaliif si ari'aati? Maaf si ari'aan akkami gaa? Hayi dullachiin harka kan dullachuutu amanuu jideenis baakoraan na jala seenee na ari'eeti. Yoo maaltu mala maaliif si ari'a mana keetirraa hin teessu mana kee biraa mana kiyyeettee falmattee meeshaa irraa hin fudhattu kanuma dhiistee fi baata. Hayi nama mana keessa nama harka akkamiin falmatan gaa? Baakoraan na jala seenee amanuu irraatti dhiisite dullachaa teenyaa saayaa fixanuuti. Akkamiin siin jee kalaas amma dullacha firraa hin faksii godha. Nakaa wal goran akkam jettamu? Nakaa Nakaa yaa an si nakaa Maaliin ta'e? si nakaa godhadha. Maaliin ta'e? Anumaa bara habiibii anumaa bara. Narraa xiqqoo habiibii habiibiin beeku ani maallaqa ni qabdaa. An duraanis wanni si jaaladheef maallaqa. Namitti jaarsa dullacha san wajji galte deebi'ee kaniin nikaasi godhadhu jettee ni yaadda. Bakka adeema akkanuma walii qabnaa naafeeti dila san hunda. Jaarsa amata meeqaa abbaa kiyyaa abbaa kiyyaa ta'uu danda'u galteetiin deebi'ee si fuudhaa akkam yaaddaati silaa. Hai maali taragaaggeemee dubbiin. Deemtee meeshaas wayina biraa qabdaan duraanuu nagiyaan dhuftee akkanatti deemi. Maali inni dillinni isa kana sana. Hammee. Hankuma sanii wal godhanna. Deem. Deem narraa bee deem narraa bee. Ati samma akkana yaaddaa. Deem bee feetu jaasareetiif deebii feetu akka feete ta'e deem. Amma akka dirreen na darbitee. Deemii siin jee sama na kiyyarraa namni as dura sin harkee namni as dura si harkee booda waan biraan ani jeen deem baafadhu. Bakka akkana na gootan waadaan isa waadee isa. It's the motherfucking Eagle Double G.